Oo, obboleessa kiyya eenyu siin jedhan? Roobaa eenyu? Roobaa addunyaa. Tayyib haa ta'u maaliif shuroo tana godhu jirta ati? Wallahi aadaa Oromoo takkanuma natti tolti godhuun. Oo mabruuk haalan bareeddi. Gin haa ta'u malee bakka itti jiraattu sunis. Bakkee na jiraadhu Riyaad. Magaalaa Saudi Arabiyaa Riyaad. Magaalaa Saudi Arabiyaa Riyaad jira. Tayyib Riyaad irraa. Riyaad irraa Manfu'aan jira. Manfu'aa shaaraa shirii moo? Shaara sittiin hin jira. Oo shaaraa sittiin maashaallah tabaarakallah. Tayyib aadaa teenya keessatti dhiirti nyaatan gootati maaliif goota riyaarraa? Yaaba jireenya hambaa kun gartee beeytee boonan taatu. Ee Aadaa fi jaarmallee itti boonuun na gaatu. Hayyee. Kanaaf marqaa kana godhuu gartee ni fedha. Natti tolee. Tayyib. Natti tole yaa boona. Kanaan asitti akka waantuuti dhiira waa godha. Aadaa dhala as keessatti gadhiifame jechuudha naan as keessa. Jaalala obbaa dhufte. Maallaqa irraa fuudhee immoo waa hunda godhamu. Maallaqa isin wanni fuutaniif la isin wanni fuutaniif maallaqa qofaaf fuutan jechuudha. Maallaqa irraa fuudhee waan takka hin tuqin ati erga galte. Mee kaba kana maal ati kabajaadha. Aywa isin mana teessanii eegdan mootummaa ni dalagan. Mana ta'inee na malee. Tayyib haraa maree akka kun Haraamummaa hin qabdu. aadaa Suudii hunda jechuudha. Haraamummaa haga ishiin akkatti haraamummaa qabu. Bareedee dhuftee mi? Lubbuu dhuftee mana waan takka hin tuqin. Aywa aadaa Suudii hunda. Alaa dalagaa dhiirri teessee nyaatti. Teessee nyaatti. Mukayyafa jala teessee. Tayyib haa ta'u malee yoo garatti faa fuute yoo akkam godhan? Yaa bootu rakkoodha. Yoo rakkoodhaan yoo garatti fuute. Tayyib amma qormaata tokko jira gaa. Isin akka gootan yoo garatti fuute ilmoo sana irraa baaftan moo itti dhiiftan? Irraa baafna. Irraa baafna. Irraa baaftan. Tayyib lesh irraa baaftan. Faraqaa maallaqaa. Eegaaf Oo, maallaqa. tayyib formaanni hallee namaa jira amma isin karaa namatti azzabamu jirtan jechuu oduutan harri tokko dhalaa darasiifattaniiti humna ishii nyaatu jirtan haramni hin jiru. Jiru haraamummaa. Tayyib ta lammaffaa isin bira hin jiru malee rabbi bira ni jira. Haraamni hin jiru. Manfu'aadhaan jirra jechuu. Tayyib Suudii hunda boo yaani Oromoo qofa. Boo hunda. Ajnabi hunda. Ajnabi hunda. Tayyib Suudiin akkasii miti gaa. Suudiin akkasii miti. Tayyib maallaqa kana meeqatti isheen galee ishiin tun? Ishiin tun deemteetuma 2000 1500 soggolfatte. Isin Oromaa fudhattan. Waan guddaa mukayyee fudhanneetuma jedhamti. Aywa waan raashina kasanii waan raashina si kan isinii bisila. Waan takka. Masruufa ishee. Budduun gabbaatee deemti. Tayyib ganda sana walitti hin dhiiftan. Takka. Hedduu mushkilaadha wallaahi. Duuba malli maali? Yaa malli shuuroo godhanii dhumatti halluu lugumaa lanii dhumatti illee. Haay haay. Tayyib daqiiqaan tun yoo meeqan bitamtee ta shuuroo irraa gootin tun? Kiiloo riyaala takka jiru. Kiiloo riyaala meeqasi? Riyaala takka. Riyaala takka. Riyaala lama moo lama? Eeywa lama. Tayyib isin amma duuba godhuu ni beeytan jechuu biyyatti galtan nagaan godhan. Kaatee kan daagaa deemuu batte naaf ishii wal faamu. Wal loltan. Khalaas. Halkan tokkicha qofa si bira bulti. Ati bas faayidaan tante maallaqa qofa. Maallaqa qofa. Yaa Rabbi duuba dhalaan tatu sumaa wajji jiraadhu. Nama jira. Ishiin maal isinirraa faayidaadhaaf dhufte dur? Faayidaa guddoo godhaa fi Maal gootaniif ilmoo irraa baaftan? Maallaqa irraa fudhattan? Khalaas. Tayyib faayidaan qabdu ture isheen? Egaa amma yoom yoo Yaa Rabbi Rabbi isin hin dhiisu amma karaa isaa ta'u garuu Rabbi isin haa gargaaru garuu dhalaa namaa akkas hin godhin haa. Tayyib biyyatti keessa galtan bareeddu fuunettanii as keessaa kan azabu jirtan jechuudha. Egaa waan takkaa dhalaa nagarra jennee. Ishiinis gisee biyyatti galte akkasumatti dhiira bareeddu heerumettee as keessatti isin azabu. Yaadni ishii kana. Tayyib akka abbaa gabbaatti fa'aa isin jalaan baddu gisee akkatti aarte fa'aa. Wallaahi gabbee nyaama. Hin baddu sabaddu hin jirtu. Ni jirti boo guutte. Takka takka. Lookeeshinaan barbaadaa olla guyyaa guutuu saayira qabna laati. Hayyee. Baasii deemuu. Looshina kana yoo ishii wastaappi ishii cufatte maaliin arguu dandeessarre? Wallaahi egaa hamma bira buutitti dhefaa bira deemuu qabna. Ayiwaa. Akkasitti qurxaan kaafnee finna jechuudha. Akkasitti rabbi xiqqishu hin dhaqabdu bogguu fiddan san akkam gootarree ishiin tun dhiira wajji buluu faan mala. Dalakuma uffanna nuti jawwaala harkaa buure. Yoo isheen tun dhukkuba qabaatte maaliif beeytan? Wallaahi yoo isheen. Ni maraan martan moo karma hojii galtan? Maraan maruu jiraasi manfaa. Yaa. Tayyib halliita yaa rabbi yaa rabbi sinaa gargaara. Amma utaabu. Amma suuraan isin bilchaattee jirtiiti. Suuraan filis geesse. Hayyee.